nagaan isiniif haa ta'u. Chaanaalii kana gubbaarra mata duree gurguddaa, barumsa gurguddaa, yaada gurguddaan waan jiraniif yeroo keessan aarsaa gootanii akka hordoftan kabajaanan isin affeera. Akkasumas yeroo jalqabaa gara chaanaalii kanaa warri dhuftan maatii koo akka taatan kabajaanan isin affeera. Amma kanan qabadhee dhiyaadhee waa'ee icciitii gaa'ilaa Addaamiif Hewaan gidduutti uumame isa ilaallaa jechaadha. Waaqayyoo gaa'ilaa Addaamiif Hewaan gidduutti uume icciitiin kun maalinni, maal irraa baranna, maal beekuu qabna kan jedhu ilaallaa jechuudha. Hamma dhumaatti akkan hordoftan isinan affeera. Ilaa gaa'ilaa nama mattuu uume miti, gaa'illi salphaa miti, gaa'illi hojii ijoollee miti, gaa'illi hojii daa'imaa miti, gaa'illi qoosaa miti, gaa'ila kan uume teeknoloojii miti, gaa'ila kan uume nama beekamaa miti, gaa'ila kan uume aadaa miti, gaa'ila kan uume mootummaa miti, gaa'ila kan uume siyaasaa miti, warra siyaasa gaggeessu miti. Garuu gaa'ila kan uume Waaqayyoodha. Duraan dursee gaa'ila kan uume Waaqayyoodha. Waaqayyoo Addaamii fi Hewaan gidduutti gaa'ila uume, gaa'ila godhe. Maaliif Addaamii fi Hewaan gidduutti Waaqayyoo gaa'ila uume? Icciitii maal qaba kan jedhu ilaallaa jechuudha. Waa'ee seenaa Addaamii fi Hewaan kan argannu macaafa qulqulluu gubbaarraa seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa 26 kaasee argannaa jechaadha. Seenaa isaanii namni attamittiin uumame, maaliif uumame kan jedhu ilaallaa jechaadha. Seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa 26 gubbaarratti Waaqayyoo akkas jedhe: koottaa akka bifa keenyaatti, akka fakkaattii keenyaattis nama uumnaa jedhe Waaqayyo. Maal uume Waaqayyo? Nama uume. Nama. Waaqayyo maal godhee? Nama uume. Namni sun maalinni? Fakkeenya Waaqayyo, bifa Waaqayyo kan qabu nama uume Waaqayyo. Waaqayyo nama uume. Seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa 27 gubbaarratti Waaqayyo akkas jedhe: dhiiraa fi dubartii godhee uumee jedha Waaqayyo. Dhiiraa fi dubartii kan jedhaman immoo eenyuuf eenyudha? Addaamii fi Hewaanidha. Maaliif Waaqayyo nama uumee, maaliif immoo dhiiraaf dubartii godhee immoo uume Waaqayyo? Hubadhaa. Seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa 31 gubbaarratti Waaqayyo akkas jedhe: Waaqayyo waanuma hojjete hundumaa in ilaale, kunoo innis baay'ee gaarii ture jedhe Waaqayyo. Hundumaa gaarii ture jedhe Waaqayyo. Agartanii? Kanaaf Waaqayyo kan uume hundumaa gaarii godhee uumee jechaadha. Bareechee uumee jechaadha. Waaqayyo waan hundumaa kan uume, bineensota hundumaa, bineensota gurguddaa, bineensota xixinnaa, uumama hundumaa gaarii godhee uume. Waaqayyos immoo uumama hundumaa, nama hundumaa, dhiiraaf dubartii kan godhe hundumaa erga raawwatee, erga xumuree booda gaarii turee jedhe Waaqayyo. Hin jajee jechaadha. Hojii isaa jajee jechaadha Waaqayyo. Bifa isaatiin uume nama, bineensota hundumaa hin uume, bineensota bosonaa, bineensota manaa hundumaa erga uume Waaqayyo gaarii turee jedhee jajee jechaadha. Hin jaje. Hojii isaa dinqisiifate Waaqayyo. Maaliif gaarii ture jedhe Waaqayyo? Uumama isaati kaa waan uumeef gaarii ture jedhe Waaqayyo. Haa ta'uyyuu malee boqonnaa seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 18 gubbaarra yeroo geenyu Waaqayyo gaarii kan hin taane arge Waaqayyo. Ilaa seera uumamaa boqonnaa tokko
lakkoofsa 31 gubbaratti kunoo innis baay'ee gaarii ture hundumaa in ilaale waan uume hundumaan ilaale waan hojjetu hundumaan ilaale gaarii ture jedhee seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 18 gubbaarra immoo yeroo geenyu namichi kophaa isaa ta'uunii gaarii mitii jedhee Waaqayyo gaarii mitii. Maalinni kan gaarii hin taane namichi kophaa ta'uusaatu gaarii mitii jedhee Waaqayyo. Inni gaarii ture jedhe maalinni uumamni hundumtuu gaarii ture jedhee Waaqayyo. Seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 31 gubbaarratti gaarii ture jedhee Waaqayyo waan hojjete hundumaa argee hubatee kunoo innis baay'ee gaarii ture jedhee Waaqayyo. Boqonnaa 2:18 gubbaarra immoo yeroo geenyu immoo namichi kophaasaa ta'uun gaarii mitii jedhee Waaqayyo. Ilaa agartanii Waaqayyo gaariidha jedhaa gaarii kan ta'e gaarii kan hin taane immoo gaarii mitii jedhaa Waaqayyo. Nama dinqa hojii Waaqayyo gaarii mitii jedhee Waaqayyo. Maaltu gaarii hin taane kophaa ta'uusaa Addaam kophaa ta'uusaatu gaarii mitii jedhee Waaqayyo. Kanaafi Waaqayyo ajandaa pilaanii baasee jechaadha. Waa hojjechuu barbaadee jechuudha. Waaqayyo waa gochuu barbaadee jechuudha. Addaamiin kophaa keessaa baasuu barbaadee jechuudha. Gargaartuu barbaaduu fi qabaa jechuudha. Kan akkasaa bifasaa kennuu fi qabaa jechuudha. Haadha manaa qopheessuu fi qabaa jechuudha. Kanaafi Waaqayyo gaarii kan ta'e gaarii kan hin taane immoo gaarii gochuu qabaa jechuudha. Kanaafi Waaqayyo sagantaa baasee, pirogiraamii baasee, pilaanii baasee kana gochuudhaaf gaa Waaqayyo maal godhee seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 21 kaasee hamma 25 yoo ilaallee Waaqayyo pilaanii akka baasee ilaallaa jechaadha. Pilaanii akka baase pilaaniin sun maalinni Waaqayyo Addaamiin irriba guddaa itti buusee akka rafu godhe. Innis immoo hin rafe. Waaqayyo bukkee isaa keessaa lafee tokko baasee lafee sanaa dubartii godhee hojjete. Waaqayyo maaltu dhiba Waaqayyoon? Humtuu hin dhibu Waaqayyoon? Waan hin jirre irraa akka jirutti fiduu danda'a Waaqayyo? Du'aa kaasa Waaqayyo? Isa du'e hin kaasa Waaqayyo? Waaqayyoon waan tokko illee waan dhibu, waan rakkisu tokko illee hin jiru. Achi keessaa Waaqayyo lafee sanaa hewaaniin godhee uumee gara Addaamitti fidee jechuudha. Addaam baay'ee gammade. Kun lafee kooti jedhe, foon kooti jedhe. Kanaafi isheen dubartiidhaa jedhe. Kanaafi namni abbaasaa fi haadhasaa hin dhiisaa haadha manaasaatti maxxanaa jedha Waaqayyo. Ilaa Waaqayyo hewaaniin uumee gara Addaamitti finnaan Addaam maal jedhee amma reefuu ta'ee jedhe. Nama dinqaa hojii Waaqayyo amma reefuu ta'e kophummaa kootu hafe. Kophummaa kootu bade kophaa ta'een ture amma reefuu ta'e jedhee hin gammade jechuudha. Maaliif gammade? Gargaartuu argate maaliif gammade? Kophummaa isaatu hafe. Kanaafi baay'ee gammade jechuudha. Kana barannaa kana hubannaa jechuudha as gubbaarratti. Ajandaan kun egaa hin xumurame jechaadha. Kophummaa isaatu hafe jechaadha. Kanaafi inni seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 31 gubbaarratti gaarii ture inni jedhee hin deebi'e jechaadha. Addaamiif hewaan gaa'ela godhachuun isaanii maal ta'e? Gaarii ture amma reefuu ta'e jedhee innis gammachuu isaa mul'ifate, gammachuu isaa agarsiise. Egaa maal inni ree icciitiin Addaamiif hewaan gaa'illi Addaamiif hewaan gidduutti uumame kun? Gaa'illi Addaamiif hewaan gidduutti godhame kun icciitii maalirraa baranna kan jedhu icciitiin isaa maalinni kan jedhuun isinitti himee yaada koo xumuraa ammas na hordofaa. Lafti amma irra jiraataa jirru kun akkuma addunyaatti akkuma biyya lafaatti biyya addunyaan kassareera.
xuraawummaa jira lafa kana gubbaarratti, xuraawummaa ejjetu jira lafa kana gubbaarratti, du'atu jira lafa kana gubbaarratti, abaarsatu jira lafa kana gubbaarratti. Kun maaliif dhufe? Addaamiif hewaan erga cubbutti kufanii booda dhufe. Haa ta'u iyyuu malee icciitiin isaan gidduutti uumame sunii har'a akka irraa barannuudhaafi. Har'a akka irraa barannuudhaafi. Irraa barannee akka ittiin jiraannuudhaafi. Maalinni addunyaan maaliif xuroofte? Addunyaan maaliif kufte? Addunyaan maaliif abaaramte? Kan jedhu yoo ilaallee akka addunyaatti dhiiraaf dhiiratu wal fuudha. Kun abaarsa guddaadha. Dubartii fi dubartiitu wal fuudha. Akkuma haadha manaaf akka abbaa manaatti dhiiraaf dhiiratu wal fuudha. Dubartii fi dubartiitu wal fuudha. Icciitiin isaa kunoo kan agaa. Ilaa hubadhaa. Dubartii fi dubartiin wal fuudhuun, dhiiraaf dhiirri wal fuudhuun hojii Waaqayyoo miti. Yaada Waaqayyoo miti. Fedha Waaqayyoo miti. Kaayyoo Waaqayyoo miti. Kana sammuu namaatu fide, seexanatu fide. Kuni xuraawummaadha, ejjummaadha, du'adha, abaarsadha. Waaqayyoo Addaamii fi Hewaaniin kan uumee gaa'ila akka dhaabbatanii fi gaa'illi sun immoo maalii fi gaa'illi sun kan ta'uu qabu maalii fi Waaqayyoo Addaamii fi Hewaan gidduutti uume yoo jennee seera uumamaa boqonnaa 1:28 gubbaarratti yoo ilaallee baay'adhaa jedhee Waaqayyo eebbise. Baay'adhaa lafa guutaa ijoollee horaa ijoollee godhadhaa jechuudha gaa. Ijoollee godhadhaa horaa jedhe. Ilaa dhiiraaf dhiirri yoo wal fuudhe ijoollee godhachuu danda'a? Dhiirri gadameessa qabaa? Hin qabu. Uumama isaa miti kaa. Dhiiraaf dhiirri wal fuudhuun ijoollee godhachuun miti. Ejjaaf malee xuraawummaadhaan malee. Dubartii fi dubartiin yeroo wal fuutu ijoollee godhachuudhaan miti. Xuraawummaadhaan malee, ejja malee, abaarsadha kun, du'adha kun. Kanaaf Waaqayyo dhiiraaf dhiirri akka wal fuudhu hin barbaadu. Fedha Waaqayyoo miti. Dubartii fi dubartiin akka wal fuutu fedha Waaqayyoo miti. Abaarsa fide kana. Sammuu xuraawummaatti fide kana. Biyya akka addunyaatti ilaa mootummoonni gurguddoonni dhiiraaf dhiirri dubartiin akka wal fuudhaan hin eeyyamu. Fedha isaaniiti. Hin kabaju. Waldaan miti kana kabajullee jirti. Waldaan akka addunyaatti yoo ilaallee dhiiraaf dhiira kan wal fuusan dubartii fi dubartii kan wal fuusan illee jiru. Akka addunyaatti jiru. Biyya Awurooppaa keessa jiru. Biyya Ameerikaa keessa jiru, biyya Awustiraaliyaa keessa jiru, biyya Kaanaadaa keessa jiru. Kun hin eeyyamamaa jechaadha. Akka waldaatti, waldaan sun garuu waldaa Waaqayyoo miti. Waldaa xuraawummaati. Xuraawummaa eeyyama kennuuf, xuraawummaadhaaf eeyyama kennaniif. Biyya keenyatti yoo deebine akka biyya keenyaatti, akka seera biyya keenyaatti dhiiraaf dhiirri akka wal fuudhu mootummaan keenya hin eeyyamu. Dubartii fi dubartiin akka wal fuutu mootummaan keenya hin eeyyamu. Haa ta'u iyyuu malee dhiiraaf dhiirri wal fuudhuu fedha hin qabani. Namoonni fedha hin qaban jechuu hin dandeenyu. Ammayyuu kan wal fuudhanii jiru. Dubartii fi dubartiin kan wal fuudhanii jiru. Magaala Finfinnee keessa jiru. Magaala adda addaa keessa jiru. Biyya adda addaa keessa jiru. Naannoo adda addaa keessa jiru. Yaada kan qaban, fedha kan qaban dhoksaadhaan kan wal fuudhan jiru. Yaada akkanaa utuu mootummaan eeyyameeyyuu kan gammadan jiru. Fedha kan qaban jiru. Garuu biyya keenya Waaqayyoo dabarsee seexanaaf hin kennine. Akka seera Itoophiyaatti dhiiraaf dhiirri dubartii fi dubartiin wal fuudhuun hin danda'amu. Dhoowaadhaa jechuudha. Akka addunyaatti immoo biyyi guddanneerra, sooromneerra, hundumaa qabna, teeknoolojii qabna, barumsa qabna, qabeenya qabna warra jedhan dhiiraaf dhiira wal fuusisuu jechaadha. Dubartii fi dubartii wal fuusisuu jechaadha. Kuni abaarsa guddaadha, xuraawummaa guddaadha, ejja guddaadha, du'a guddaadha, dukkanadha kan kana fide. Dukkanadha. Kana keessaa hojii kana keessaa kan qabu maalin? Seexanadha. Waaqayyo utuu akkas ta'e, utuu dhiiraaf dhiirri wal fuudhu hin danda'ama ta'e Waaqayyo Addaamiif maaliif dhiira dhuumne? Hewaaniif immoo maaliif dubartiin dhuumne?
hewani dubartin tokko wal fuudha addaam immoo dhiira wal fuudha jedhee maaf hin uumne waaqayyo akkas hin uumne maaliif addaamiif hewaan gidduutti waaqayyo gaa'ila godhe akka lafa guutaniif akka mucaa godhataniif dubartiif dubartiin yeroo wal fuudhan mucaan hin jiru ijoolleen hin jirtu daa'imni hin jiru wajjumaan ejjaafu bara baraan wajjumaan hamma du'aatti wajjumaan ejjaafu wajjumaan xuraa'aafu dhiirri yeroo wal fuudhu mucaan godhatani wajjumaan ejjaa wajjumaan xuraa'aa yeroo isaanii fixu bara isaanii fixu waaqayyo immoo gargaaree achi keessaa immoo kan deebisu immoo jiru eraa warri dhiiraaf dhiira wal fuudhan dubartiin jaalatan. Warri dubartiif dubartiin wal fuudhan dhiira hin jaalatan gonkuma maaliif kun hojii seexanaati kaa dhiira jibbisiisaa dubartii jibbisiisa isa dhiiraa kanaaf mucaan godhatanii goganii hafuu jechaadha utuu ijoolleen godhatanii utuu sanyiin godhatanii achumaan badanii hafuu jechaadha hamma du'a isaaniitti baduu jechaadha kun xuraawummaadha kaa xuraawummaarraa maaltu eegamaree du'a mitiiree du'adhaa du'a kan caale immoo maaltu jiraree kanaafi. Namni kan gaa'ila godhachuu qabu gaa'illi kan ta'uu qabu dhiira tokkoo fi dubartii tokko gidduutti ta'uu qabaa jechuudha. Dhiira tokkoo fi dubartii tokko gidduutti gaa'illi yeroo ta'uu waaqayyo gaa'ila sanaan eebbisa. Ijoolleedhaan eebbisa. Ijoolleen kennaa waaqayyooti. Dubartii fi dubartiin dhiirriif dhiirri yeroo wal fuudhan. Maaltu gidduu isaaniitti uumama humtuu hin jiru eebba miti jechuudha gaa'illi sun abaarsadha jechuudha xuraawummaadha jechuudha kanaafi warri sagalee kana dhaggeeffattan hundi keessanuu kanarraa waan gurguddaa akka barattan nan amanaa warri kanaan qabamtanii jirtan yaada keessan akka jijjiirtan dhiiraaf dhiira gaa'ila dhiiraaf dhiiraa gaa'ila dubartii dubartii warri hawwitan. Warri deeggartan yoo jiraattan kanarraa akka deebitan isin affeera. Kuni hojii waaqayyoo miti hojii seexanaati malee hojiin waaqayyoo dubartii tokkoo fi dhiira tokko gidduutti gaa'illi akka uumamudha kan fedha waaqayyoo ta'e. Kanaafi kanarraa akka deebitan isin affeera yaada akkanaa warri qabdan akka dhiiftan isin affeera icciitiinsaa kanadhaa waaqayyoo beekaadha. Calluma jedhee miti callisee miti addaamii fi hewaan gidduutti gaa'ila kan uumee calluma jedhee miti karoora qaba ajandaa qaba waaqayyo kanaafi icciitiinsaa kanadhaa warri gaa'ila dhiiraaf dhiiraa dubartiif dubartii deeggartan as gubbaatti akka dhaabdan isin affeeraa gara waaqayyootti karaa waaqayyootti karoora waaqayyootti akka deebitan isin affeeraa. Barumsa kanaa akka laayikii gootan isin affeera akkasumas hiriyoota keessaniif dabarsaa sheerii godhaa yaada yoo qabaattan gaaffii yoo qabaattan koomeentii yoo qabaattan natti tolaa hamma dhumaatti waan dhaggeeffattaniif galatoomaa waaqayyo isinaa eebbisuu icciitiin gaa'ila addaamiif hewaan gidduutti uumamee. Hojii waaqayyooti malee hojii seexanaa miti kan jedhudha galatoomaa.